Assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Share walii godha, daqiiqa gabaabdu gabaasa qaba. Daqiiqaa 5-6 yoo jabaate, baay'ee turuu hin barbaadu. Alaikum salaam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Share walii godha. Isin harki kana isin hin dadhabin, namni qaaxiraayaa jirayyu. وعليكم السلام ورحمة الله. Share walii godha. Amiin. Daqiiqaa gabaabduu, daqiiqaa 5-6. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله، فنعم المولى ونعم النصير. على لعنة الله على الظالمين، على المجرمين. Abaarsi Rabbii warra nama miidhu irratti, warra nama ajjeesu irratti haa jiraatu. Itti aansee, hawaasa keenya qaqqaalii, guyyaa kana keessa waan jirru hundi keessanuu ni beeytanii, waan social media kana kee irratti illee deemaa jiru ni beeytanii, ni agartanii. Kana Rabbiin dhugaa nu haa dubbisu, waan Rabbi biratti qiyaamaallee itti gaafatamnu jechuudha. Ta duniyaatii miti. Duniyarraa Ustaaz Kamaal Hiibboo, ustaaza jaalatamaa, qabsaayaa, jagna, leenca, qeerransa, waraana Adda Bilisummaa Ummata Oromoo keessatti misaala hin qabne, misaala hin qabne, hoogganarraa qabee haga dachitti misaala hin qabne. Maaliif akkana jette, Abuu Musa'ab, yoo jette, gandummaa jette. Homaa adiraa ka gandummaa an har'a galu ka duraan hin galle. Baay'een haasawu amma, baay'een haasawan amma, waan tokko tokko qofa deebii godheetuma deema. Guyyaa dhufuttu jira. Tokkoffaa, warreen Messengeraan bilbiltanii waan adda addaa Abu Musaa akka sodaachisaa ana gootan, jaartii tee sodaachisa. Rabbi malee nama tokko sodaadhu. Jaartii tee kana beekuu qabda. Kanaan hin shaagalamin, kanaan hin shaagalamin. Sammuu tee keessa bilbila akkana Abu Musaabii sodaachisaa. Xiqqo ruuhiin tiyya, ruuhii Ustaaz Kamaal, wallaahi wallaahi sanii ol qaalii miti. Amma karaa gabaabaa isinii hima, gabaabaa waan Rabbiin jaalatu kana dhiisaa. Amma achi tuun Ameerikaa iyyite, tuun Ingilizii iyyite, tuun Jarmanii iyyite, tuun dachii jalaa iyyite, tuun samaawaataa iyyite, tuun waan aalamni keessa jiru quban qabdu, waan nu keessa jiru quban qabdu. Jagni wareegame, akkanatti wareege, akkana fixe. Kun kalaama shokolaataa hin fuutan. Kalaama shokolaataa jenna baabanetti. Ustaaz Kamaal Hiibboo ni ajjeefame, ni wareegamne. Kun 100% waziyaata waan qabachuu qabdan. Odaa Tarbii suufatti deebitee, kaharabaatitti deebitee, gadda Ustaaz Kamaal Hiibboo labsitaa mi'ati. Nu si ol CIA, wallahi summa wallahi si ol waraana kana keessa jirra. Maal akka dalaynu sitti hin himnu. Si haa himu. Waan bor ati itti saalfattu gasii baafna. Waan bor ati itti saalfattu, waan 100%. Kana beekaa hawaasni keenya. Ustaaz Kamaal Hiibboo ni ajjeefame. 100%tti ajjeefame. Hin wareegamne. Warra inni waliin jirutu nyaate. Akkamitti nyaate yoo jettan, akkaataatti nyaate taa'anu eegaa. Miidiyaa irraa kuun asii iyyee woboo hojjaan qoodu, woboo woboo womaa adarraa ka dubbii ati jettu ka mataa nu seenne, kan nu hirriba itti dhabnee isin qaxaaqaxaa jirru. Gubbaa kanaa iyyitanii mi isin keessa jirra, onnee keessa. Onne mateessan keessa jirra wallaahi amma. Zamana Nadhii Gammadaa generation baay'een hin baratin zamana kana keessa, wamaa adaraa ka zamana kana keessa. Isinii galaami waa baay'ee of biraa qabna. Waan of biraa qabnu kana, waa baay'ee of biraa qabna. Waan of biraa qabnu kana, Odaa Tarbii, guyyaa waan kana nu finne akkamitti akka ati haasaya kana deebifte, shirri ati ummata Oromoo irratti dalaydellee guyyaa san ifa nuu baya jechuudha. Ifa nuu baya guyyaa san 100%tti ni wareega in ajjeefamee, itti kaxaxamee, istiraatiijiin itti godhamee, kaayoon itti godhamee ajjeefame. Akkasitti beekaa kana waan 100% ziyaadaadha kun. Walaa hin wareegamee, achitti dhayamee, achitti rukutamee sammuu isin seenin, kanaan hin shaagalaminaa isin. Waan tokko ka isinii dhaaman, hin cinqaminaa. Hin cinqaminaa. Hin cinqaminaa. Wallaahi hin cinqaminaa, waan ajaa'ibaa Rabbi isin dhageessisa. Hin cinqaminaa. Rafaa hin jirru ila. Mootii aalamattu arga, mootiin aalamaa. Rabbii samaawaata dachii kalaqettu arga, rafaa hin jirru. Isinii galaami? Hin bilbilin amma yeroo ammaa kana. Argitee? Rafaa hin jirru. Hin cinqaminaa. Warroonni ammoo gubbaa kanarratti baatanii iyyitan bootaa isin hin qabne. Bootaa isin hin qabne. Warri gubbaa kana baatanii iyyitanii maalii ta'ee woboo diiguu fi maalii, bootaa isin hin qabne. Warroonni Arsiin akkana, Arsiin akkana, duraanuu Arsiin akkana osoo jettan, homaa adaraa ka jecha isin jettan kan wallaallee ammoo ilmaan teenna yaafne. Kun istiraatiijii dhugaan kaxaxamee nu biraa bayuu hedu. Maal akka nu dalaynu, maal Arsiin akka taate beeytan Oromoon. Maal Arsiin akka taate amma beeytan, durii miti hin beeytan. Jejjitan beeytan kana. Kana beekaa. Kana gandummaa jettanii iyyitanii, gandummaa garana dalabsitanii, garana labsite, bootaa isin hin qabne. Jejjitan kana beeka, bootaa. Gandummaa garana deemtee, garana deemtee, bootaa isin hin qabne. Waa kullii quba qabna. Waan kullii qabnu keessatti waan 100% CIA itti naqnee qaxaaqannee qoxaaqonnee qoxaaqonnee quba qabna. Isinii finna. Odaa Tarbii ta'e, ajdaada Odaa Tarbii ta'e, warri haqaa qofti taa'an eegaa. Warri ammoo salphatu asumarraa iyya. Guyyaa san ammoo waan inni jedhu dhageettan. Guyyaa san waan inni jedhu dhageettan. Jayyidan kana qabadha akkanatti. Ustaaz Kamaal Hibboo Rabbi isaa haa araaramu. Jannatul Firdoosi Rabbi isaa haa kennu. Leenca koo, leenca koo, shahiidee koo, falmataa sabaa koo, ummata Haraqee dhugussi ajjeese kana beeynee jirra. Dhiigni kee kennaan qaaliidha. Nu biratti zahaba, nu biratti fiddaadha. Oromoo biratti, Oromoo Aharaara biratti, isinii galaami, Oromoo biratti yoo dhiigni kee dubbatamee haqiiqaan kee kan fiduu eenyu kun Oromoon akka Oromootti siin dubbatin, ilmaan Arsee dhiiga kee ni kafalti. Kana jayyidan beeki. Akkami kafaltii dhiisaa badhetti? Akkami kafaltii hin dubbatina? Homaa adiraa kan dubbatina isin. Mootummaan Itoophiyaa Jawaarii wayita hidhe, shukran mootummaa Itoophiyaa. Thank you. Osoon ajjeesin baafte badhetti. Kanuma raataa fi turre ammoo wamaa adiraa akka kanuma raataa fi turre. Isinii galaami? Baay'een haasa'u. Baay'een haasa'u. Ani shokolaataa miti, xaqaa xiqaa miti ka Facebook irra taa'ee iyyuuf. Isinii galaami? Waan nu gadi dhufnee dubbannu taa'aa eegaa. Warra gubbaa kana, ani wanni amma dhufee gubbaa kana akkanatti wareegame, akkasi wareegame, mataa isin seenin. Mataa isin seenin, kun mataa keessa seensisina. Karoora inni itti wareegame nuttu isinii fida. Hagana qofan dadhabdanii nuttu isinii fida. Dhiiga isaa nuttu isinii fida. Kana dhibbarraa dhibbatti amana. Dhibbarraa dhibbatti amana. Kanaan ala ammoo Odaan Tarbii dabarsee, ebalu dabarsee, ebalu dabarsee, guyyaa sammaa akkana, guyyaa kanamaa akkana hin ta'in, lolli hin jiru, maali kun kalaan chokolaataa kun araarama kadhaa fi ajjeefamee jira, karaa haqarratti ajjeefame. Warroonni gubbaa kanatti yaatanii dubartii dhiiraan dhiiga isaan balleessina, gootummaa isaa maaliin godhina, bootaa isin hin qabnu, kana beekaa. Macuree teessan keessa dalagaa jirra, bootaa isin hin qabnu, kana beekaa. Hin iyyinaa, hin iyyinaa. Wallaahi la'aziim, summa wallaahi wa uqsimu billaahi, dalagaa jirraan iyyinaa tokkon iyyinaa. Iyyansaa bootaa hin qabnu. Nuti amma dalagaa jirra, waan dalaynu, waan dhugaan nurraa barbaachisu dalagaa jirra. Iyyitanii ganama, iyyitanii galgala, iyyitanii bootaa isin hin qabnu, rafaa hin jirru. Nadhii Gammadaa duuba wamaa adaraa ka duuba gariinis waan booyuuf dhufisitti hin booyu. Zamanni booyichaa dabree jira. Tokkoon isinii himu karaa gabaa amma dheeressa, yeroo kana dheeressa. Warroonni gubbaa kana lallabdanii iyyaa jirtan bootaa akka isin hin qabne akkasitti beeka. Ustaaz Kamaal Hibboo maal ta'e? Akkamitti du'e? Maaltu jira? Daliila maaltu jira? Waan akkamtu jira? Waan akkamtu jira? Odaa Tarbii waan san yeroo nu finne waan dubbatu guyyaa san isa beeka. Ka har'a haasa'e kan waan dubbatu. Nu horii gafarsaatii miti. Isin haa galu, horii gafarsaatii miti. Haqqifte moo haqqisuu dhifte, horii gafarsaatii miti ka wareegamee tokko du'ee ima ciciisu. Laa, summa wallaa, ila siyaa'een mataan keenya kun dalagaa guddaa dalaga. Waan kana ta'eef jabaadhaa. Hawaasni keenya ka Oromoo ammi Oromoo ammi jechuudha. Hin burjaajayinaa. Hin burjaajayinaa. Ebalu dabarsee tun asii iyyitee amma tokko sikkoo amantuu adadadaa akkanatti wareegame, kanaa bootaan kenninaa. Nu bira eegaa waan nu finne. Du'a nama taphaatii miti kama akkanuma shirshir Facebook irratti goonuuf. Akkaataa itti dubbannu, karoora itti dubbannu nutti isinii fida. Wa ila liqaa, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kana dhaamsa guddaa isin biraa qaba. Odaa Tarbii akkana jedhe, akkana jedhe, akkana jedhe, akkana jedhe, akkana dhiisa. Odaa Tarbii illee haqa badde abbas soqata, nus soqata. Karoora inni itti wareegamellee nutti soqata. Isinii galaa miti? Hin booyina. Araarama kadhaa fi jannatul firdausiin kadhaa fi من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. كان mara godhaa fi kanaan ala ammoo takkattiin isinitti dhaamadhu, waraana mootummattu Ustaaz Kamaal Hiibboo wareege yoo jettan, warra hirribaa ka'e isin, warri hirribaa ka'e oo'i, homaa adraaka oo'a isin oo'itan. Walaakin nu jayyidan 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 isinii ibsina, akkasin nu eeydan. Ila liqaa, wassalaamu alaikum warahmatullah.